hordoftoota keenyaa jirra jirtu nagaa keessanii nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaadha? Nutis jirra nagaa keenya. Akkam isin jiruuf jireenyi hunduu bareedaayi. Saamuna kana gidduu kana badeen jira. Akkam isin jirtu? Miti nagaa keessanii nutis jirra nagaa keenya jiruuf jireenyi hunduu bareedu. Akkam isin? Ana gidduu kana baay'ee tokko na dhukkubaaye. Kanaafan badee utaallonis na qabee funyaan kiyyaa na naasaa jira. Innaa akkam isin jirtu? Miti nagaa keessanii iyyuu nutis jirra. Dhugaa gidduu kana baay'ee na dhukkubee jechuudha. Kanattan badee malee nagaadhumadhaan isiniin jedha. Akkam isin jirtu? Miti jiruuf jireenyi hunduu bareedaayi. Buna danfisaan jira. Buna buusuuf kunoo nama lamaaf. Buna danfisaan jira. Lammiin mana jira jechuudha. Garuu kaameeraa keessan galle malee jira. Ciisee jirachi. Innaa dhugaa waaqaa baay'ee tokko jidduu kana baay'ee na dhukkuba na coreessaa jechuudha. Kanattan badee jechuudhaani. Isin jirtu nagaa keessan miti nutis jirra. Innaa kana isiniin jedhu har'a gabaa dhaqee tanan dhufee midhaan immoo midhaanis bitadhee jechuudha. Midhaan garuu hajjaallee dura binnee garbuu fi waan itti daddabalamu immoo har'a binne jechuudha. Durallee askoodha binnaa yoo ta'e amma mannaa gashaatti banamee jira jechuudha. Midhaanii guyyaa gabaan dhaabbata jechuudha. Wanti itti daddabalamu jechuudha. Innaa midhaan illee qopheeffachuufanidha. Yeroon koollee ga'ee jira jechuudha. Rifeensa kiyya immoo hin bareeda. Argitanii kaaksii bichaan galee ofirra gada'ee miiccachuu dadhabee kaleessa kaaksii galee jechuudha. Achitti naa miiccanii kaaksii galee jira. Maaliif tuksiin hin ta'u jechuudha. Ciisaa fi maaliif hin caccabaa? Rifeensi hin caccabaa. Dhaannaa wayyachuudha. Dhaachuufan inni kaaksii galee xiqqoo haala laafo'een jechuudha. Miiccadhee waan ta'eef haala laafo'een dirribiin dhaadha jechuudha. Dirribii fufurdaasa. Innaa har'a gabaa dhaqnee dhufnee kophaa koo miti nama faana dhaqnee midhaan binnee midhaan marqaas binnee aajjas binnee isiniin agarsiisa yeroo amma sana jechuudha. Viidiyoo biraatiin amma garuu hin funaanamne jechuudha. Kunoo kuni wannoodha. Kuni nuugiidha. Nuugiin beektuuni? Nuugiidha kuni. Innaa funaanuu barbaada jechuudha. Funaanuu barbaada. Innaa wanti isiniin jedhu saamuna kana na dhukkuba waaqa laf jaleedha ta'ellee hin beeku. Namni baay'een garuu laf jaleedha naan jedhaa jira. Rifeensa koo kana immoo hin dhaanne jechuudha. Ittiin suura ka'uufanidha jechuudha. Mastaawisha yaa beebi shaaworii isa jedhan suni
akka amantii keenyatti hin eeyyamamu. Kanaafuu garuu calli jenneetuma yaadannoodhaaf suurri immoo dirqama jechuudha. Yaadannoodhaaf akkanatti kana sirreessetti suura ka'een aadhaa mataa koo jechuudhaan. Tuksiin immoo hin ta'u ciisaaf naan jedhan malee tokkofachuuf jedheeniyyuu kaaksii galtee hodhaatte bareedduudhaan ciisuudhaafi. Innaa tokko wanti isiniin jedhu hundi keessan iyyuu warroonni hordoftoota koo taatanii warri na jaallattanis warri na jibbitanis jirtu jiraachuus dandeessu. Namni hunduu nama hin jaallatu, namni hunduu nama hin jibbu. Wanti isiniin jedhu tsalootii naa godhaashi. Amma waa biraa miti tsalootiin keessan na barbaachisa. Buna fidee dhufaa qo'e. Kana bunni hiyyeenya danfee. Innaa dhugaa dubbachuudhaaf wanti isiniin jedhu warroonni hordoftoota koo taatanii biyya keessas biyya alaas warroonni biyya garaagaraa jirtan jechuudha. Hordoftoota koo warri taatanii warri viidiyoo kana daawwattanii tsalootii naa godhaa akkan nagaadhaanii kamuun isiniin jedha. Mucaan kiyya immoo maal akka ta'e isinitti hin himne. Kanaan dura garuu baay'een keessanii mucaan kiyya maal ta'a laata jettanii warri shakkitan maalidha jedhee sin gaafadheennaan mucaan kee dubaradha jettan baay'een keessanii. Garuu amma yeroon koo qaqqabe waan ta'eef yoon isinitti himees rakkoo hin qabu. Mucaan kiyya dhiiradha jechuudha, dubara miti. Innaa mucaan kiyya immoo dhiiradhaan isiniin jedha, dubara miti isiniin jedha. Asumaan isinitti himeetanii maaliif akka tsalootii naa gootan akka lama ta'u tsalootiin keessan na barbaachisa. Amantii keessaniin kiristaanis musliimni pheenxeen hundi keessan iyyuu akka amantii keessanitti tsalootii naa godhaa isiniin jedha. Mucaan kiyya immoo dhiiradha, dubara miti. Kunoo kunas jira miti. Kana mitiiree kan dhiiraaf ta'u waan akkasii. Innaa kana isiniin jedhaan hordoftoota koo tsalootiin keessan na barbaachisa. Hundi keessan iyyuu wantiin amma viidiyoo kana iyyuu wantiin hojjechuu dhufee fi kadhannaa keessaniifidha. Midhaan immoo biteen jira sinittan agarsiisa yeroon qopheessu jechuudha. Viidiyoo biraatiin nan dhufa jechuudha. Innaa hordoftoota kiyya akka amantii keessanitti tsalootii naa godhaa isiniin jedha. Warroonni immoo sin mufachiise yoo jiraate sin dallansiise yoo jiraate immoo dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Maaliif tsalootiin na barbaachisa waan ta'eef jechuudha. Yeroo kana akkana viidiyoo biraatiin walitti deebina. Nan dhufa viidiyoo biraatiin jechuudha. Amma garuu kanuma isinitti himachuun dhufe jechuudha. Kadhannaa keessan naa godhaan isiniin jedhaan hordoftoota koo. Utaalloon illee baay'ee na qabee jira. As keessallee baay'ee na dhukkubaa jechuudha. Innaa kana isiniin jedhaani kottaa bunas dhugaa. Buna danfisaan jira. Akkasii bakka viidiyoo biraatiin immoo nan dhufa deebi'ee tananii laayik sheer naa godhaa. Hundayyuu naa qaqqabsiisaan isiniin jedha. Baay baay. Ciao.